Egaa guyyaa har'aasii sharafni maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiidhaanii gadi bu'aa deemeetiin jira. Kan biyyoota 11 qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaan dagannee nagaan waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kanaa baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Obboloonni immoo maatii taatanii jirtanii na jajjabeessaa kan jirtan asumaan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa kan biyyoota 11 qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Ameerikaa doolaarii, yuuroo, paawundii, kuweet diinaarii, dubaay diraamii, saawudii riyaalii, oomaan riyaalii, joordaan diinaarii, bahareen diinaarii, israa'el shekel, kaatar riyaal qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Guyyaa har'aas karaa baankii akkasumas karaa baankiitiin baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru kami kan jedhu viidiyoo kana keessatti waliin ilaallaa. Amma dhumaatti na waliin turan asumaan affeerraa kiyya kallattumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aa qabadhee isiniif dhiyaadheetti waliin dabarra. Tokkoffaa irratti kan argannu Ameerikaadha. Ameerikaan doolaarri tokko 178 tuqaa saantiiba 99 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru baankii Abbaayidha. Baankiin Abbaay Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiiba 83 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itiyoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiiba 52 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 207 tuqaa saantiiba 69 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas immoo karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru baankii Abbaayidha. Abbaay baankiin yuuroo tokko 175 tuqaa saantiiba 83 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itiyoophiyaa immoo 175 tuqaa saantiiba 51 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu paawundisterniidha. Paawundisterniin tokko 236 tuqaa saantiiba 97 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiitiin baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru Abbaay baankiidha. Abbaay baankiin paawundisternii tokko 200 tuqaa saantiiba 91 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas immoo karaa baankii daldala Itiyoophiyaa paawundisterniin tokko 196 tuqaa saantiiba 61 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu kuheetidha. Kuheet diinaarri tokko 583 tuqaa saantiiba 22 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas immoo karaa baankiitiin baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru baankii Oromiyaati. Baankiin Oromiyaa kuheet diinaara tokko 494 tuqaa saantiiba 88 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaay diraamiidha. Dubaay diraamni tokko 48 tuqaa saantiiba 79 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas immoo karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru Dubaay diraamii baankii Awwaashidha. Baankiin Awwaash Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiiba 70 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itiyoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiiba 19 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu saawudii riyaaliidha. Saawudii riyaalii tokko 47 tuqaa saantiiba 72 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas immoo karaa baankiitiin baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru saawudii riyaalii baankii Awwaashidha. Baankiin Awwaashii saawudii riyaalii tokko 42 tuqaa saantiiba 77 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itiyoophiyaa saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiiba 33 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Oomaan riyaaliidha. Oomaan riyaalii tokko 465 tuqaa saantiiba 80 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha.
inni itti aanu Joordaan diinaariidha. Joordaan diinaarri tokko 252 tuqaa saantiima 80 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. inni itti aanu Bahaareen diinaariidha. Bahaareen diinaarri tokko 476 tuqaa saantiima 47 sharafamaa ooleetiin jira. inni itti aanu Israa'el sheqelidha. Israa'el sheqel tokko 54 tuqaa saantiima 99 sharafamaa ooleetiin jira. inni itti aanu Kaatar riyaaliidha. Kaatar riyaalli tokko 47 tuqaa saantiima 80 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Guyyaan har'aa Noovembarii 30 bara 2025 akka lakkoofsa faranjootattidha. Egaa wanti isin beekuu qabdan yeroo maallaqa keessanii karaa gabaa gurraachaa ergattanii of eeggannoo guddaa godhaa. Ijoolleen baay'een ergatanii ka'anii maallaqni isaanii yeroo jalaa cabarbaramutu jira waan ta'eef kanaafiyyuu of eeggannoo guddaa godhaa isiniin jedha gamanumaanii. Amma xumuraa qophii kanaatti waan na faana turtaniif guddaa galatoomaa. Hamma qophii biraatti walitti deebinutti nagaa keessa tura.